Aye. Nama namu osoo wal jaalatanu osoo wajjin turan osoo walitti hin dhufin jechuudha. Si'a nama ilmoo ofirraa baastee ilmoo biratti hafee jechuudha. Osoo walitti nikaa waliin biratin jiru. Eegas booda ammallee karaa halaal hin ta'in walitti dhufanii nikaa hidhan guyyaa afur booda eega turan nikaa hidhanii achi booda deebitee wal dhabanii gargar ba'an. Nikaan irraa buusu jennaan hin buusu jedhee jireenya. Isin immoo sin barbaadu nikaan irraa buusu jetteen. Bakka kanatti mee nu fudhatan. Nikaan wayiituun jiru kun waan nikaan irraa buusu jedhan wayiituun qabu. Badii walitti daddalagan yoo rabbi toobatanii raaqee balee taqabbalee yoo toobatanii rabbi deebi'uudha khalaas. Dubbanne kaane. Namni haraama walitti dhufee gartanii osoo toobatee rabbitti hin qulqullaa'in nikaan achirra godhame nikaan wayiituun ta'uu jennee bara. Amma nikaa sirraan qabu jettiin moo akkam jettiin nikaa sirraan buusu jedhaaneera. Injiru nikaanii maal buusa nikaan injiru. Eega silaatii sadii afur dubbadheera gaaffii kana dura dubbatame reef dhufaarte fakkaata. Namni haraamaa walitti dabalamee jedhee nikaan qabu yoo ji'a sadii yeroo sadii dhiiga argitee toobatanii jirri lachuu badii salphannee irra cabne kufne yaa rabbi jedhanii rabbitti deebi'anii eegas nikaa godhatuu qabanii sun nikaa mitii jenne. Buusi jedhanii wal kadhatan wayiitu hin jiru. Irratti qabaa warri. Dhageessaniitu gaafiin kun isa wala gaafatameera baarakallaa fiikum dhageessaniitu warri jala gaafii sadii lama deddeetti isinii deebi'e. Ayyee abuu lakkoofsa lamaan kana manadhaa abu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamu warahmatullahi wabarakatuh. Sheeka abbaa kiyya tokkotu osoo lubbuun jiranii Soofiyyaa turanii. Soofiyyaa jechuun kan beektanii akka naannoo baadiyyaatti baay'ee beekamaadha. Soofiyyaa turanii ani garuu mana hin jiru naannoo Oromiyaa kana keessa deemee barnootaaf baay'ee manatti hin galuu nan deddeema. Garuu ni dhugoomsu tokkichummaa rabbii ta'ee rabbii kan ni dhugoomsu. Xiqqoo naannootti akka sheekaatti isaanillee asuma akkanatti jiran otuma Soofiyyummaa kana jiranuu amriin du'aa itti dhufte. Anaan yookaan biran jiru dawwalaniitu karaan karma toohidaatii karma keessan kanaa jabaadhu barnootatti jabaadhu naan jedhaa turanii. Akkasitti yeroo baay'ee jechuudha. Anillee ittuma hinaasaa akka isaan bara toohidaa kanatti naaf deebi'an asumaan ittumaan haasa'u yeroo didee carraan na bira dabarsee osoo waliin argin. Asumaan du'a isaanii kanarratti galee dhaqqabadhee asumaan bakka ijoolleen sikaa jiranii ijoolleen toohidaas baay'ee naannoo sana biyya sana keessa jiranii ani qophaa kiyyan irratti salaate jechuudha yeroo sana. Uummanni Soofiyyaanis imaamni isaanii hunduu irratti salaatanii an qophaa kiyyan irratti salaate. Kanaaf yookmiin jiru maa inni waan jedhuun baay'ee qalbiin qabee du'aa inni irraa saddaqatuun akkamii itti ilaalama isin jechuu barbaade. Salaatanuu yeroo jiran salaatanii qabaniimi? Ni salaatu. Salaatanii qabaniimi hin jedhe? Ni salaatanii. Eega rabbiin tokkicha dhugoomsanii salaatanii wanni suufiyyummaan gartanii aadaa durii yoo taate suufiyyummaa isa gartanii dur namni ittiin ol ka'u san taate toohidumatti hin dhufini haqiiquman argini malee amma danda'an salaataa jiranii tokkichoomsuu rabbii ofii bira wanni jedhaa jiranii shirkiin zaahira gartanii irraa mul'atee beekaa shirkiidhaa fi rabbitti sharraqsiisuudha wanni kun shirkiidha jechaa beekaa yoon hojjetin taate waa tokko rakkoon qabu. Tokkichoomsuun isaanii sun too'inni isaanii sun salaanni isaanii sun yeroo sanitti isaaniif gahaadha. Inni amma gartanii rakkoo qabu nikaahiduu keessatti ta'e irratti salaatuu keessatti ta'e ahabaasha isa gartanii rabbiin arshii irra hin jiru rabbiin hin dubbatu rabbiin hin dhagahu warra jedhee gartanii achi ba'ee qulqulleeffatee gartanii shirkii gurguddoo kana keessa jiru. Kana kan dubbataa jiru. Hatta warrumti suufiyyaa gartanii rasmii warri duraanii ahabaashiin nuti keessa hin jirru. Nuti wama tawassulaa faa waa'ee awliyaa kana faa keefiyyaan agartanii awliyaa tawassula garteettiin kadhatan waa rabbiin kadhataatuma gartanii rabbi jara kanaa jedhi wanni jedhan maal fakkaattii jechaadha malee keenya suufiyyummaan keenya akkasi malee
كأهباش أما قرتي ربي واكت أرشي رنجرو بكا كان اللينجرو بتال لينجرو مرقل لينجرو غارنجرو دكنجرو جتة جرين ربي تو واكت كنامتي نتي جاني إبساجر ورّي قرتي دوران قلبين جراتو هيدا كوني سكيسة درباني داري دربويتي داري جبسني بانسان كناف أدى بافميتي دبتا مقايدانسا إن تمنتي ما جرتو شيكو تمكين دري ورّو مسوفي يما دريسا kan rabbiin jaallatanu kan salaata isaanii qaban kan shahaadaa ofii qaban kan ammoo ofii rabbiin biratti waa waammatanii rabbii wajjinii waa waammatanii shirkii ta'uu beekaa itti goggogan sanii miti warri durii sun. Kanaafuu irra salaatuun keessirriidha. Warri irratti salaates rabbi araaramuuf fi sadaqaa baasuufiin du'aa kadhachuufiin uuman qabu jira kan. Kana ammallee dabalanii irrattuu dabalanii gartee karaan toohinni sirriidha natirri jirtullee sirriidha jechuun sun barumsa galeef booda kana haqatu jiraatu galeef jechuudha kun rakkoon qabu inaadan qaban jechuudha. Naam. Alhamdulillah. Amma isin gahaa. Ayyee gaafii tokkitti qorannaa tafsiira tokko na dhibe. Jari tokko illee ni oofu inshallah afwan. Tafsiirri sun قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا كجل سني ما جد قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا كجلكم دلت ارغما غمدودمو ارغمو isa gammaduudhamoo akkam gammachuu kana hawaasa onlaayinaa kanatu quraana kana qabataniitu ni gammanna nuti dhaloota ergamaa rabbiitiin jedhanii quraana kanaan hawaasa barjaajessuu jiru inshaallah bal'inaan ifa godha. Afwaan obboleeyya warri kan. Laa kori bare isa tawhidatti wanni itti mawludatti fassaratanii miti bar. Maanaan agartee ayata kana akka gartanii quraani lafa kaayetti. فبذلك فليفرحوا قل بفضل الله وبرحمته كجدهن جچو وانا قرتني مولد رسولاتي في كان انقب حقيقة قرتني تفسير إسادة كجرت فسراجر كنامتي حقيقة شريع ربي تيوتا يجتشو كنا فقرتني كربي سبحانه وتعالى رسول إرقى في ديني ربي قرتني توحيدا إرقى كنا شريعنا قرتني لفكيسي على آيات الكريمة نبي ربي عليه الصلاة والسلام كاغرتني نبي ربي تنجد ماجرة كل جد نبي ربي يا نبي محمد جديت سورة يونس إمي قل بفضل الله يجون أمر للنبي صلى الله عليه وسلم أرجدي نمتيمي هداياني في إيمانني في قرآن كن إساتو قرتيني إما قرقود دا إساتو وان حقيقات تغمدني لأن كليس جاهل أمتوري كليس شركيت توري أرجدي ديني قدا كان ربي سيد في خيري قرقدو أكناسي في دكون قل بفضل الله وبرحمته هذا الإسلام هذا الإيمان أرجدي خير تعالى دا برحمته جل فبذلك إذا كانت الرقم مدى دنيا ولك بجو تاجرما وأن براك نتقمدو تعالى ونلقات تقمدن هداية ربي سيكن توحيد ربي سيكن إيمان ربي سيكن كان قرتي الدنيا فاخرات التملك وفتجتشو قل بفضل الله وبرحمته رحمة ربي سيكن هداية إسلام ما إيمان ربي سيكن كانتو فبذلك كانت فليفرحوا قمدا أريد أنا قرتي أنا الرياء منن كبا أنا أنقو كنان كب أنسر قصة بريدا كيسان دلر كناني متي وني ولدتي ولد قمدني ولد عدتن قرآن كس جراجر كناف صحابانا قرتك عبد الله بن عباس أبي سعيد الخدري رضي الله عنهما كيتفسرا بفضل الله يكون قرآن ربيتي وبرحمته يكون إسلام ما داور رجلي فسرجر كنا ينان يعني ربي قرآن كنا في إسلام ما إسنيكني سيرة بلماتا سيرة جرينيا إسنيكني كانت تقمدا حقيقة قمتشو إني زلالما إسكنا كجل من حقيقات وانتي في سجد مكانا مولد جتشا مولد ماليتي مولدني غاف رسولان جرو غاف صحابان جرو مي غويا تو رسول مولد غويا دلت مولدني كنو غويا دلوتا كيا مولد كيا كنو جاني مي غويا سان باسن مي ساني متي صحابات وكور رفدا مي صحابا يومتي وغادي بنتالا مفا تابعيوت الرمي فدا انجرو وان زمان رسولان جر زمان صحابان جر زمان تابعيوتان جر قران سمت كي رمي دكه تفسرم هاي مولني يوم جل كبدرة سينان غافنو
Faaximiyyoota irraa dhiyootan jalqabe warra Masriin qubatte Faaximiyyoota. Sunuu gartanii warra Iisaa gabbaru warra Iisaadhaan Rabbi jedhutu gartee walitti qabamanii haflaa godhatanii jennaan nutis Nabi Muhammadiif maaliif haflaan goone jedheeti warri Faaximiyyoota warri karaarraa bade tokko warri Ahbaasha gartee gaafasii jedhamti. Jira akkasitti jalqabe. Kana Quraana gartee waggaa 200 dura bu'e kanatti deebifnee micciirree fassarraa. Way Quraanni kaleessa tafsiiran qabu haga waggaa 200 kana tafsiiran qabu jedhuma eegaa ture. Kanatti deebisa warra gartee akkasii ramshaa godhu jaahilummaa akkas godha. هذا وبالله التوفيق وصلى اللهم على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. كنت هذا دعاء بريد تقرب الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام